Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam ooltan hordoftoota kiyya, nagaa fi fayyaanaaf qabdanii? Wallaahi anis alhamdulillah, akkan hedduu tureen beekaa. Hayyee, arra maaliif dhuftee? Arra maaliifin dhufee? Shoppingii kiyyaa kan Shein irraa fide akka wajjin laalluuf. Planner. Wow. Planner akka gaariittiin takhxiixa baatii, takhxiixa amataa, takhxiixa jechuun koroora jechuudha. Lammaffaan dabtara kanaa karoora baatiitii fi akkasumatti karoora torbaaniitiin sii deemaa jechuudha. San boodan immoo torbaaniitiin eegalaa. Torbaan ammuudii osoo hin tahin, ammuudii jechuun akkana qaxxitaa osoo hin tahin, akkanatti ammuudii afaan arabaatii waliin laaqatiin deema. Isiniif galuun ooruu garuu isiniif galana fakkaata. Kuni kabaatiiti. Jihaan takka ka torbaaniiti, jihaan takka kabaatiiti jechuu baatii hunda ni qaba. Kun immoo dailydha. Ka guyyaatii jechuu, ka guyyaa haalan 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 bareedaadha. Argamuun oolu hunoogaa. Asitti mahaama keessan ka guyyaa katabdanii takkaa'u waan godhuu qabdan ka isinirraa eegamu katabdanii jechuudha. لينا يمكن تديني دفتر براسا، فدفتر عادي لا الرصة اضطريتني نقبون تري، وصراحة ننقب كرتونة بيراد نجيتني كرتونة بررتي جهزي خاية تري. Fakkeenya akkatti saxxareetiin laal, ka torbaanitiin baasee jechuu, kabaatittis isiniin garsiisa. Dabtarma takka irratti daily, monthly, weekly godhe, sadeenuu kabaatii ka torbaanii kabaatittis akkatti baasetiin wanni muhimmi hadasa muhimma asirra kaayetiin jira. Akkasitti guyyaa akkan to-do jedheetumaan akkatti akka gaarii isin garsiisuun fedhu gaawwa hunda isin garsiisuun. Dabtara caadii jechuu, dabtarri kuni kanan fayyadamuu ture, amma khalaas fidadhee jechuu akka wanni hin finneef. Kanatti rakkabamaa haalan yani bareedduudha. Gizee makeup kana godhattu fuula kiyyaa fuula keessan isiniif dhiyeessiti. Maallaqni ishiitis haalan haalan yani rakiisha takkaa'uu xiqqaadha. Ka itti aanu waan kana, wanni tun maali? Furshaa ijoollee, mushiixaa ijoolleedha. Takka furshaa ijoollee kamataa itti raffistanii jiru. San akkatti rifeensa keessaa guuraa. Duraan hadiida ture. Hadiidaa sun wallahi amata 2 moo akkana na bira taa'isa. Kana laastika garuu rifeensa badaala harkaan akkanatti furshaa keessaa takka mushiixaa keessaa baastan, kanaan akkana mushiixanii haala laafutti isiniif bahaa jechuudha. Rumuushan fidee, rumuusha jechuun nyaara jechuudha. Nyaara haalan dheeraa san hin jaaladhu. Maannu faashinni isaa basiixa kanan fayyadamaa kanan fidee. Ka itti aanu kun lamaan bikka takka qarshii 10 moo qarshii 5, kanis asirran isinii haa. Wajji mikkaa takka keessa dhufanii ishiitu banee jarrabuuf jechuudha. Ka ishii fudhattee waan meeshaa tiyya biraa gootu hin beeku, garuu rabbisee haa qajeelchu aan jedhe. Ani maaliifin fide? An lamaanuu furshuma akkanaatiin see kana silikoon hin seene. Silikoon jechuun farraadaa takka qinaaca takka maaskii ofirra dibduunii jechuudha. An akkanaa seetiin maali yaada, akka yaada kiyyatti tokko foundationaan itti godhaa, takka immoo kana adii kana maashaallah kireemni kiyya muraxibni takka lotionni fuulaa moisturizera jaaniini kanaan itti godha jeetii yaade akkanan jee yaadne, lamaanuu kamaali qinaacaatati takka maaskaata fuulatii jechuudha. Bareeda, ni jarrabna waan kasaarra. Daata gugurdan qabaa, garuu Sheinitti mucayyoo takka tafaasitu akkeetini standii kana, standillee miti, silfiidha, garuu akka standitti fayyadama. Akkana banamaa, remote asii qaba. Kunis akkatti ni dabasi, ni dhaabbatasi, akka baastetti silkii itti qabda. Wallahi dhiyoo tana baasa kaayee guyyaan laaleessanii ni baha. Akkanatti yoo feetes akkatti YouTube akka kaasta, Insta fi waan biraa akka TikTokis kaasta. Miila isaa miila sadii qaba. Sanboodaan eeyyoo akkana gootetti hagam takka dheeraa yoo suuraa selfie ka'uu barbaachise miila walitti deebistee. Maalash, waan siin jiru maaliif takka naaf fidinaa? Wallahi amman sii fide yoo feete. Kana kan fidadhaati. والله هيا سيف قد ما مشكلة، بس هاجن سيفيدو ناديسي ها. Kun haalaan bareeda. Laman fidee, tokko na halli maama as jira, wanni isaanii kofe akkanaa kana, tokko na halli kan akkanaa kana. Laman fidee, tokko kana hedduudha, tokko xiqqaadha. Ka hedduudha kun abu kalbii. Abu kalbii jechuun kiyya isaa yani hin fayyadamu. Culbaadha. Culbaa kana maaliif hin fidanii beekanii? Isiniin garsiisaa qoy. Fiddaa hedduun qaba. Fiddaa khawaatima hamartii takkaa'uu dahabas yoo tahe, yoo artificialas tahe, hamartii keessa keesseeti akka gizee cufte hin banamu. Maashaallah, kun bareedaa, laala, akkasitti isiniif qaba. Maaliif culbaa isaanitti deemuu hin dandeenye? Maaliif safara waan ta'eef culbaa gizee guddiste bakka isinirraa qabata, shaanxaan isinirraa guutama. Garuu akkana gootee gizee shaanxaa keessa facaaste, yaani bikka isinirraa hin fudhatu. Saniifin kana fidee fiddaalee kiyya takkaa'u khawaatima kiyya kana dahabaa, artificiala kana itti kaayachuuf. Kun immoo abu kalbii ta'e. Abu kalbii jechuun kiyya, laala, hin cufamu, haala dafee banama. Laala, gizee takka takka cuftee akkana gizee gotte khasaaraa. Kun kana diidafiin kana. Obsi. Kun immoo concealeraa طبعا baneetiin jira. Liinaa lagaafaa liinatii ka ishii bantee deebitee kiyya bantee colora laaluu fi beekuu qaban. المهم gizee ilaaltan looniin isaa waan naa wajjin deemuun sahu maaliifi haalan faatihaa jira. Kuni waan furasha mikiyaajaa itti standii furshaalee mikiyaajaa keessa guurradhu, haalan bareedaa, mallaqni isaa rakashamaa adii, qarshii 8, 10. Kan itti aanu furshaa عيونا. Furshaaleen hin qabaa, furshaaleen tiyya hundi qaqqaali صراحة, بس furshaa tana nin jarraba, haala rakisha, garuu namni haalan faarsa صراحة. Tana dura liina lilleen furshaa ajaa'ibaa bitattee nin ajaa'ibe. Yani maallaqni isii xiqqoodha, garuu akka furshaalee maarkaadhaatti dalagaa bareedduu sii kannaa. Kana fakkaata an haalan itti haajame habbaa sadeen takka, yani furasha xixiqqaa jechuu, kanafaa barbaade, haalan yumkin naaf taha. Kana fakkaata ka furshaadhaa. Ka itti aanu maali? Qinaa'a jechuun maaskii ija jalaatiin. خلينا أركنه والله. Ilaalin jira طلبت خي ijaan ilaalin. Ka sabbaarati, sabbaara jechuu aloe vera jaaniini, khiyaara fakkaata garuu sabbaarati. Azaanee saniif hin dhaabee, amma isinii deebi'ee. Hayyee, kuni ka sabbaarati takkaa'u ka aloe verati, ka qinaacata malaaqan fuudhanii ija jala kaayatanii beeytanii. طبعا kun qaaxiraa fi kana kanarraa. المهم saniifin fidee, maallaqa haalan xiqqaadha, lee maan jarrab jeetiin fide jechuudha. Nin jarraba jeetiin fide, nama akkanaa fayyadamee hin fayyadamneef shi'een irraayi. Akkasumatti ayyuwaa, kana karamella, maqaa kiyya karamella ni beekamni, maqaa qoosaa hiriin takkaa karamella. المهم فضايح زي dhoottanii mataa dhayaa keessa gootan, haalan bareedaa, kanis ijoolleetiin fide. Ka itti aanu, wow, plannera. Kun plannera tallaajati, isinin agarsiisa. Maastii wanni muu maastiisha مغناطيسة jaaniin, maal jaaniin, waan حديدة في حديدة gizee waliif akka wal qabatu, maal jaaniin, ايش المغناطيس؟ بحط الله بين المغناطيس. Asirran isinii haa akka beekanii fi kun مغناطيسة tallaaja irruma maxxanseetini markeraanin irra katabaa. Laala, ka torbaaniti jechuu san deeman deetu. المهم torbaan hunda qabaa. Fakkeenyaaf tallaaja irra kaayee maaliin fayyadamanii beekanii? Arra maaliin godhaa? Arra guyyaa isniinaa laaqana maaliin godhaa? Guyyaa maarreedhaa nyaata maaliin godhaa? Itti aanu, wow, kanan argine, kana rumuusha itti fuudhetiniin akkasitti wanni ja'a rumuushati. Eyelashes. Argitanii, goggogammoo laafaa miti, tokko jira bareedan. خلاص خليه يوقف يا لافا في دلوقتي. Ati maal dhalabne gisee an طلبوا ati. ما قلت خلاص. يا ماما لكن. والله تجيبين ونين جوال خيتي طلبات. ما شاء الله أما أنت يا جنان، والله ما شاء الله نمك نخطي يعني نقطي. نإيش؟ مالين قطة؟ باستي وني application رتي أنا ما هدو قطو رامي شنو. يعني barbaadu afaan Oromoo tolchee qotuu. Qotuu yani. Gachii qotuun sun jira, yani ishiin ni hifatti seentetma gubbaa ilaaltetma baati an seenetiniin, yani waan Sa'aa takka mataa 3 keessa 4. Yoon keessa la dila kana mara miti, garuu gizee rafuuf deemu seeni nin fedha. خلاص shopping dhiiga kiyya keessa deema, maaliin godha duuba haa laalu. الفرجة ببلاش، لالهم بلاش. المهم saahniidha kana, sahnii tasriyaa muraayaa tiyya na cinqan, ijoolleen gizeen fiderraa ni cabsan kan axira keessa kaayu. Fa amma tana pilaastika jarraba je'eetti ilaala, kisreerraa haayitiin axira kiyyaas keessa guuree, san booda kireemaa tafisiyooniin fedhee, xuuraa tafisiyoon fedhee tokko tokko ni jira. Ka darajaa lamaatti kun darajaa takkaan ka lamaa saniin sihee garuu bareedaa. Maaliif bareeda? Akkanuma naannesseetiin axira kiyya kana akkanuma naannesseetiin body spray. بما انه بس دقيقة معلش، بما انه يا ترى كذا اسرع فول دندس اسرع فول مدار اكرك. كسلانة، لا حركة بريد بس يعني ni jiraaniti harakaa fi malee tana quba qabaliina anuma akkanatti hin marsu ichuma jeetiin fuudha malee waan haalan haalan na bareede. Ilaala, billaa deemee shaanxaa mikiyaajaa kiyya fidiin hin garsiisa. طبعا maaliifin shaanxaa kana fidanii beeytan? Shaanxaa mikiyaajaa fi haalan haalan يعني bikkan fuudhu xiqqaadha. Kiyya san irratti niin cazzabame. Deem fide معلش shaanxaa haga ishiin fidduun hin haasawaa. Shaanxaan kiyya guddaadha. Waa hunda naaf hin fuudhu. Baaleetaata ayishaadoodha kana naaf hin fuudhu طبعا. فgaafan saafari maa hin godhin beektani? Shaanxaalee xixiqqaa xixiqqaa jira. Furshaa koban kaayaa, aglaama kuxulaa koban kaayaa, akkasumatti baaleetaatas koban kaayaa, waa hunda koba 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 koba. Shaanxaan xixiqqaan kun hedduudha. Fasaniifuu kuni raahaa. Maaliifi shaanxaa kiiloo 10 xaa'iraa isinii wajji seenu harka isaa asuma keessa keessaniituma itti fannistanii deemaa jechuu isinii wajjin. Haan guddaadha, itti hin suuqamu, shaanxaa kanatti hin suuqamu. Harka irratti qabattee deemta, fa shaxxata ajaa'ibaatii fuudhellee hin deemne bas harka kee qabatee hundi ni mul'ata. لا لا shaanxaa kana harkitanii, shaanxaa kana guddaadha, hin suuqamu, nama cinqaa. صح اني يعني اني يمشي الحال بس shaanxaa irratti safaraaf hin ta'u, manaaf ni ta'a. Yumkin ijoollee jalaa jiru darsa guurtanii maal jechuuf isin barsiisuu danda'u. Akkana harkitanii استنى استنى. Man shafaa ittiin mammasaadhu. Fakuni baaleeta naaf hin qabu, bikka tana baaleetni hin qabamu. بس يعني منظمة garuu safaraaf hin ta'u sanii fi kana osuma jiru shaanxaa kaanii. 10 10 10 10 nama 10 hin bitu, nama 5 hin bitu, nama 10 hin bitu. Waay. المهم kana fakkaataa deemu eegunaan jette خدت kana isin haa harkisiisaa. Kun haalaan haalaan bareeda طبعا. Maaliin na bareeda? Waa hundarra asumatti as keessa harkaa miti, shaanxaa kiiloo 10 san keessa akka kaayetuman jarraaran oofa hin cinqamu, ammas waa hunda naa qaba. Laala, bismillaahi, yalla توكلنا على الله. Harkitanii harkitanii waa isin harkisiisa. مثلا arwaaja waa hunda as keessa guurtan, yoo مثلا waan bal'aa qabaattan kana baastanii bakka tana keessan hin arku amma akkan madhiisi qoy akka as keessa keessanii. San boodan as gizee dhuftee kiisha lama qabaa. Kiishni kun eyeshadow isinii kaayaa, kiishni kunis akkasumatti waan biraa isinii kaayaa, kunis furasha takkaa furshaa ijaa. مثلا asitti aglaama kuxulaa haa jennu, kan ka ija keessaa haa jennu, kana ka furshaa ijaa haa jennu, kana ka waa adda addaa bakka akka bareedatti isinii qaba. Waa hedduu, waa hedduu isinii qaba. Gizee ilaaltanis xiqqaadha laal, يعني hedduu guddaa isinitti hin fakkaatu. Laala, يعني مرة بسيطة. Argitanii argitanii yoo akkana mul'ata, laala, akkanatti akkanatti. لازم واصل قرص قبل جرى لازم قرص. Maal maal kuni? Laala, awwal haja ulfina isaa yumkin kunis numa ulfaata ta'a gisee itti guurame, garuu guddaadha, isiniif hin qabamu, safaratti shaxxata. Kana amma laal, wannu marraa buustaniituma shaanxaa 10 kiiloo irraa buustaniituma akkanuma bantanii sunblock, moisturizer, يعني مرطبات، makeup guuturraa guutuu waan يعني fuula keessan barbaadu. Kana bira dabartanis saamunaalee fayyadamtanii, maarreelee, scrubiilee fayyadamtan hunda itti qabuu dandeessan. Kanaafin gizeen an qophaa'ee kana fidadhee isiniin ja'a. Hayyee, kana fakkaata egaa inshallah viidiyoo tana keessa jechuun productiileen bitadhe tana keessaa ta isinii bareedde commentii jalatti naa barreessaadha. Yoo viidiyoon tun isinitti toltee takka waan takkaan isin fayyade, akkasumatti like, share godhuu hin dagatinaa. Kana fakkaataa nagaa naa turaa gaa. Hayyee, haga vlogilee biraatti walitti deebinuu nagaatti.